Ministeerri qonnaa raawwii hojii kurmaana jalqabaa kan naannolee fi seektaroota itti waamamanii Adaamaatti gamaggameera. Waltajjii kanarratti naannoleen Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuz muuxxannoo isaanii dhiyeessan. Kilaasteraan misoomsuun muuxxannoo gaarii naannolee kanneeniti. Qindoomanii hojjechuu dhabuun ammoo waan xiyyeeffannaa barbaadu jedhan. Akka waliigalaatti ammoo investimentii beelladaa fi jallisiif xiyyeeffannaa kennamuu dhabu laaboraatoriin biyyee akka hojjetamu kallattii ka'an hooggansi ministeera qonnaa. Biheeraawwi afur laaboraatoorii chigir toloo biqqaallel xuruu dha'u. Laaboraatooriin biyyee sadarkaa biyyaatti hojjetamu dafee xumuramee rakkoo gamasiin jiru akka furuuf hojjetamaa jira. Baabura nooraa daakus hojii eegalchiisuun murteessaadha. Naannoo Amaaraa godina Shawaa Kaabaatti hojiin eegalame jira. Kunis bakka maratti cimee akka itti fufuuf ni hojjetama. Nooraan naannolee maratti akka galteetti ilaalamu asiidummaa biyyee xiqqeessuuf ni hojjetama. Muuxxannoo gama ce'umsa teeknoolojiin jiru babal'isuunis dhimma irratti hojjetamu jedhan. Ce'umsa teeknoolojii waliin ga'uuf naannolee maratti muuxannoo bal'isuu wanti hojjetame jira. Ta'ullee naannolee maratti haala wal fakkaataa keessa hin jiran. Fakkeenyaaf Oromiyaan agiroobizinezii irratti hojiin fakkeenyummaa qabu hojjetan qonnaan bultoota gara investimentiitti ce'anis adda baasuun deeggarsa taasisan kun waan aaga. Barana haalli qilleensaa oomishaaf gaarii ta'us hawaannisnii fi roobni yeroo isaa hin eegne mudate qindoomina hawaasaan silaa rakkoo mudatuu malu jala baanee jedhan ministeerri qonnaa obbo Umar Huseen. Haga ammaallee hojii hojjetame wanna amma ga'eerra dhibbeentaa 50 walitti qabamee jira wanna ga'eerraa jechaadha. Odoo qindoomina hojjechuu baanne ilbiisa yeroo dabre ganna kana keessa nu mudate iyyuu to'achuu hin dandeenyu akka biyyaatti. Qindoominni baay'ee jira. Odoo sun ta'uu baate wanni amma seene kun biyya hin dandamu jechaadha. Obbo Omar qonna haala baratamaa jalaa baasuuf riifoormii damee kanarratti gaggeessaa jirraa jedhan hirkattummaa roobaa jalaa bahuun isa jalqabaati. Jallisiif xiyyeeffannaa kennuun. Kanaaf ammoo birriin biiloonni 20 ramadameeraas eeran. Bishaan yaa'u baay'ee qaba. Qoratamee harka keenya jira. Kanaaf gara irrigeeshinii haa deemnu. Jallisii malee kanarra hundaa'uun nun baasu ka jedhu akka waan tokkootti qabanneeti kan hojjechaa jirru. Karoora waggaa 10 keessatti tokkoffaa irra akka dhufu kana. Lammaffaa irratti modernization of agriculture ka jedhu haala qonna booddee tafaa qotiyyoon qonnu kanarra gara xiqqoo mashinarii ta'etti jijjiiru nutti jiraadha. Sadaffaan immoo mala qonnaa keenna guutuutti jijjiiru ka dandeenyu xiqqoo daataa beezii keennallee jijjiiru nutti jira. Qonna faayinaansiin deeggaruunis dhimma biraa xiyyeeffannaan kennamee fi hojjetamaa jiruu jedhan obbo Umar. Baankoleen waggatti waan kennan keessa qonnaaf hagamtu deemuu qaba. Kun akka biyyaatti murtaa'uuf qoratamee adda bahee jira jechaadha. Baankii mataa isaan qabu maal ta'a? Ka jedhu wanni akkanaa kunniin riifoormii keessatti immoo akka lammaffaatti qabamanii hojjetamaa jiru. Qonni keenya baay'inaan small holderiin qabamee jira. Nama lafa ciccittuu qabateen qabamee jira. Akkamitti abbootiin qabeenya dhuunfaa ammoo qonna keessa itti galan qonnaan bulaa walii hidhatanii isallee deeggaranii teknoolojii fidanii fi inni lafan qabaa humnan qabaa garuu teknoolojiin qabu kaapitaalan qabu kana akkamitti walitti hin akka jedhu seera isaallee baafneet deemaa jirra. Hegereen gaarii. Hoogganaan biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee gama isaaniin. Guyyaa 4 booda akka meteorolojiin biyyattii jettutti guyyaa 5 booda ammas roobni deebi'uu hin danda'a waan ta'eef xiyyeeffannoo addaatiin uummanni dafee oomisha walitti qabuun isa kanaan barattoonni jiru qindaa'anii bobba'aa jiru hojjetaa mootummaa qindaa'ee deemuu qaba oomisha walitti qabuu qaba. Kanaaf waamichi illee godhameera. Namni hundi namni kamiyyuu magaalaa keessa kan jiraatu baadiyyaa keessa kan jiraatu. Torbee nama dhuftu kun yeroo itti oomisha walitti qaban ta'uu qaba.